Ummanni Somaalii Itoophiyaa sababa bulchiinsa mootummaa naannichaatiin rakkoo fi dararaaf saaxilamaa akka jiran himani. Waltubiinsa saba Oromoo fi Somaalee fi sababni pirezidaantii naannichaa Abdii Mohaammad Umar ta'uu jiraattonni naannichaa ETV'tti himanii akka seeratti dhiyaataniifis gaafataniiru. Balaan Aqnaaw yaada isaanii qindeesseera. Rakkoo naannoo Somaaleetti uumamaa jiruuf sababiin abdii hiilleedha. Inni biraa Oromoon nu to'ate jechuun hooggantoonni haasa'uun akka badiin garaagaraa dhaqqabu gochaa jiru. Manneen amantaas gubachaa jiru. Qabeenyi mootummaas barbadaa jira. Mootummaan federaalaa gocha abdiilee faashiniinsa irra darbe irratti tarkaanfii fudhachuu qaba. Poolisiin liyyuu haayiliis nama dhuunfaa osoo hin taane uummata tajaajiluu qaba. በክልሉ ላይ ያለው ችግር ምናልባት ዛሬ ዝርዝር ላይ ከገባሁት ቀን ሙሉ ላልጨርስ ነው። በአጭሩ ግን ለነገር ምንድን ነው ህዝብ እየተፈናቀለ ያለው? ረኮሌ ናንቸ ኬስ ጅረን ዮን በልበሎምሴ ሀሰኤ ጉያ ተኮቱ ሂንፊጡ ገባቡ መቲ ወንትን ስንት ሂሙ ኡመኒ ቡቃ አጅራ ደርገጌ ሲሄዳማ አጅራ ናንቺ በርጩመ ነመቶ ኮተኤ ሆገናን መነሙርቲስ ኢሱማ ገጌሳን አመንታስ ኢሱማ ሆገናን ናንቻስ ፖሊሲኒስ ኢሱማ ተኤ አካታ ሄራን ዋቶኮ ሁጅቻ ሂንጅሩ Aanaa Aayishaatti dargaggoonni 25 tiishartii suura Dr. Abiyyi qabu waan uffataniif ji'oota 3 fidhamanii ani Dirree Duwwaa irraa tiishartiidhaanan dhiyeessee ji'a 3 Finfinnee ture. Waa hunda innumti waan to'ateef bakki deemtee iyyattus hin jiru. Ani lammiilee Itoophiyaatti wanti dhaamuu barbaadu uummata Somaalee jechuun uummata keessanii akka abdilleen Oromoo fi Somaalee jedhee walitti nu buusee maqaa keenya balleessu miti. Nuti Somaaleenis Oromoonis tokkuma. Garuu qabeenya nama biraa saamaa gubaa jedheetu rakkoo uumaa jira. Nuti dargaggoon Somaalee mootummaa faana jirra ni ida'amna. Uummanni keessan Somaalii isin jalaa du'aa jira. Waan ta'eef sagalee keessan akka nuuf dhageessiftan isin gaafanna. Salaama salphaan wataatochi laayi barbaarta biyya bootaa salaama salphi yoo ta'e yaaloo leelaa Itoophiyaa biyya biyyeessawochi laayi maasayyata labbiin. Somaalii killillee bataam chigirni yaaloo aandina huulatti mul'atu nagara idalla. Argitinyaa tilliqoo chigiraachin haahuun abdiilee ka Oromoochu gaa yaaggaajanna. Naannoo Somaalii rakkoo jabaatu jira. Tokko lama jennee odeessuun nutti ulfaata. Garuu rakkoon keenya guddaan abdiilleedha. Oromoo waliin walitti nu buusaa jira. Kan Oromoo waliin walitti nu buusu yeroo aangoosaa tursuu fi nuti har'as borus Oromoo waliin waliin lollu. Nuti warri Dirree Dawaa namoota nagaadha. Sababni itti Oromoo faana wal dhabnuufis hin jiru. Vaayirasiin keenyaa fi rakkoon keenya jabaan abdiilleedha. Abdiilleen vaayirasiidha. Aangoorraa nuuf haa bu'u. Maqaa dargaggoon Abiyyi Ahmed nu dhageessa. Yoo ta'e abdiillee nuufaa ka'u achiis kallattiidhaan mana murtiitti nuufaa dhiyaatu. Abdiillee qaxxataa ta'iizoo firdii beet maqraba allabbar. Soon maasar magdal seetochin madfar. Nama hidhuu ajjeesuu dubartoota gudeeduu investimentiin tokkollee akka hin hojjetamnee fi maallaqni hunduu akka isaa fi jala giixota isaaf kennamu godha. Rakkoon daran heddummaachaa dhufe namni hin hidhamne hin jiru. Rakkoon guddaan isadha. Nuti warri diyaasporaa dilmuddii kan akka qeerroo qindeessinee sochii eegalle achi maatii keenya hunda hidhe warri hin hidhamne immoo dararaan jiraatu qabeenyi isaanii hundi saamameera. Ani rabbi jechuu qofatu isa hafe mootummaan federaalaa hunda caala guddaadha waan ta'eef nuufi qabeenya keenya akka nu eeguu dhaammanna. Nama kana immoo qabanii akka seeratti nu dhiyaatu gaafanna. Kana malee furmaanni biraa hin jiru. ከተማን መያዝ ሰውን ሁሉ መጠበቅ ንብረት ሁሉ መጠበቅ ይህን ሰውዬ ደግሞ ተይዞ ፍርድ ቤት መቀረብ አለበት። ዋናው ነገር እሱ ነው።